raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Harka fuunee dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaallatamoo ashamaa. Sagantaa keenya guyyaa har'aatiin filannoo uummanni Tigraay beekamtii mootummaa koloneeffataa Impaayera Itoophiyaa koloneel Abiyyiin alatti taasifatan ilaalchisuudhaan marii hayyoota Oromoo waliin taasifne qabannee dhihaannee jirra. Maricha kan taasisanis waa'ila keenya obbo Moosisaa Oosaatii itti dhihaadhaa. Obbo Daani'el Dafaa waamicha keenya kabajanii dhaggeeffattoota keenya wajjin maree har'a gochuuf deemnu nu wajjin hirmaachuu keessaniif asirratti argamuu keessaniif baay'ee isin galateeffadha. Dura mee dhaggeeffattoota keenya wajjin wal baruun jalqabaa. Ani maqaan koo Daani'el Dafaan jedhama. Oromiyaa irraan dhufee biyya Ameerikaa Kolombos Ohaayootti argama. Hojii mataa kootiin hojjedhaa addanan jiraadha jechuudha. Gaariidha fayyaata Obbo Daani'el. Obbo Daani'el namni hin beekne reediyoo keenya dhaggeeffatu baay'ee natti hin fakkaatu. Yeroo adda addaatti reediyoo kanarratti afeerree yaada isaanii nu hiru. Darbees immoo koree boordii reediyoo kanaa keessaa tokko. Haa ta'u Obbo Daani'el fayyaataa. Egaa har'a waan isin wajjin mari'achuuf asitti isin afeerree waa'ee filmaataa Tigraay keessatti ta'eeti. Akkuma beektanii filannoon biyyaalessa Itoophiyaa akka heera Itoophiyaatti akka heera biyya sanaatti fulbaana 2020 keessa ta'utu irra ture. Yeroo hin beekamneef garuu dabarfamee jira. Amma yeroo ammaatti mootummaa fi paarlaamaan Itoophiyaa hundi isaanii paartii tokko waan ta'aniif dhukkuba COVID-19 kana sababachuudhaan aangoorra turuu fi filannoo kana dabarsanii kan jedhu mormitoonni baay'ee dubbatu. Kunis immoo heera biyyattiin alaa jedhaniitu hamatu mootummaa kana. Naannoon tokkichi kan dabarfamuu filannoo kanaa didee filannoo mataa isaatii gaggeeffachuuf murteeffate naannoo Tigraay qofa ture. Osuma mootummaan federaalaa filannoon keessanii sirna alaa jedhee boordiin filannoos immoo hin ayyamne isiniifi jedhee doorsisu sodaachisu. Kunoo uummanni Tigraay har'a filannoo isaanii godhatanii xumuraniiru. Har'a waa'ee isaa mari'achuudhaaf isin afeerree filannoon Tigraay egaa fageenyaan caqasuu keessan quban qaba. Akkam ture? Akka inni itti geggeeffamee fi itti ba'iinsi isaa maal fakkaata ture? Mee waan isinitti dhaggeeffame dhaggeeffattoota keenyaaf ibsaa. Tole galatoomii dhugaa dubbachuudhaa fi filannoo biyya sana keessatti geggeeffamu ani hamma kanaa fedhii qabaadhee ilaalees duukaa bu'ees hin beeku. Yeroo jalqabaatiif inni duukaa bu'ee ilaalee guyyaa guyyaatti wanta ta'uu akkamittiin akka deemaa jiranii maal akka gochaa jiranii kanan duukaa bu'aa ture. Dhugaadhumatti kan na fayyade immoo afaan isaanii waan an dhaga'uufanii miidiyaa isaanii miidiyaa garaagaraa irratti waan dabarsaa turaniif duukaa bu'aan ture. Filannoon kuni filannoo baay'ee nama dinquudha. Tokkoffaa uummati isaa hundumtuu wal ga'ee uummati keessatti qooda fudhachuudha. Namni umuriin isaa umurii filannoo kan ga'e hundumtuu keessatti qooda fudhachuudha. Paartiin garaagaraa kana keessatti qooda fudhatanis jiru jechuudha. Kan biraan ummatichumatu
akka inni itti gammachuudhaan ka'ee filetu yeroo isaanii gaaffiidhaaf deebii miidiyaa geggeessan yeroo agartu baay'isee nama dinqaa. Uummati kun hammam akka inni dammaqee jirus arguu dandeessa. Waan nama dinquu karaa shiree kanatti jaarsa tokko interviyuu gochaa turan. Maaltu sitti dhaga'ama? Tamii jennaani kun mirga kootiidha. Mirga kootiidha. Abbaan barbaadeen achi kaa'adhaa. Ijoollee keenya immoo nutu guddifatee mootummaan kun kan keenya. Isaanii kanaa mootummaan Itoophiyaa dideera hin fudhannutu mootummaa Itoophiyaa duukaa buuna jedhaniiyyuu nu hin dhiifnu turre. Nu hin dhiifnu mootummaa kana funyaan isaa qabnee yeroon isaa waan ga'eef filannootti akka inni deebi'u goona turre. Hin dhiifnu turre. Waan mootummaan kun fedhii isaatiin godhe duwwaa gootanii hin fudhatinaa jedhe. Baay'isii na dinqee deebiin jaarsa kana. Abaan Tigireetiin haasa'a jaarsi. Fedhii keenya deeme mootummaan kun. Mootummaan kun osoo dideeyyuu hin dhiifnu turre uummanni qophaa'ee ture. Mootummaan geeddaramuu qaba. Kan isaan achi turan waggaa 5 fi waggaa 5 wanta turanii fi kanatti fixuuma qabu jennee itti murteeffannee kaanee turre jedhanii haasa'u. Inni baay'ee na dinqee. Interviyuu garaagaraa warra shamarraniis warra jaartoliis jaartii 80 harka qabanii goototanii mana keessaa baasanii dhattee dhaabattee filaa turte jaartolii. Isa fa'itu baay'isee na dinqaa ture. Iddoo tokko tokkotti bokkaan iyyuu roobaa dhoqqeetu jira. Ganni galeera. Sana keessa eessa isa kaan gaangoo irratti qabanii deemu, isa kaan maal irratti qabanii deemu baay'ee masa dinqisiisa akka isaan itti muratanii ka'anii filannoo kana geggeessan. Ani mana dinqaa ture. Kan biraani miidiyaan biyya alaa kuni tokkumtu waan hafe natti hin fakkaatu. New York Timesiin, Bostoniin gani, Washington keessa jiranii kan hin dhaqin hin jiru waan nama dinqu. Kuni ani akka isaan itti achi galan iyyuu ani hin beeku. Akkam akka isaan dhaqan. Maaliif engadda yeroo dhageenyu miidiyaan Finfinnee irraa dhaquuf yeroo jedhu iyyuu miidiyaa gara miidiyaa 8-9 kan warra alaatii wajjin kan warra ambaa wajjin rooppilaarraa buusanii naxxan jedhanii dhoowwanii jechuu dhageenya. Garuu achi keessa magaalaa Tigiree keessa iddoo halletti argamu lafa saanduqi jiratti warri daawwattootaa jiru. Warri Awurooppaa nama erganiiru, biyya kanaas erganiiru, Eeshiyaadhaas erganiiru, biyya Arabaatiis erganiiru, biyya Afrikaa iddoo garaagaraatiis dhaqaniiru. Baay'ee na dinqee jechuudha. Akkamittiin akka isaan organizii godhanii jaarmessanii geggeessanii baay'ee na dinqee. Kan biraani ani amma interviyuu afaan Tigireetiin kan isaan kennanii keessumatti mormitoonni tokko kan Finfinnee ta'anii mormitoonni tokko kan turan warra akka Aragaawii Baree waa isaan jechaa turan dhaggeeffachaa ture. Maal jechaa ture dhiiga kootu dhangala'aa malee achitti filannoon kun hin geggeeffamu jechaa ture. Ani dhugumayyuu jeequmsi qa'innaa laata kan jedhu faayatu yaadaan ture. Waa tokko hin taane jechuu kooti. Kanaaf waan akka jeequmsaan jiru namni qophaa'aadha wajjin ka'anii filanii. Filannoo isaa akkasitti deemaa ture har'aas jechuu kooti. Gaariidha fayyaa ta'e Bodaaneel dhugaadhumatti illee baay'ee na dhibee keessumatti haadhoti ijoollee xixinnoo qabanii ijoollee xixinnoo kana qabatanii halkan walakkaadhaa ka'anii tarree galanii eeganii filachuun isaanii maanguddoonni waggaa 70-80 tarree dhaabatanii ganama gaafa balballi banamu isaaniif dura kennanii akka jedhanitti. Baay'ee na dhibee halkan achi taa'aa buluun isaanii hammamni akka isaan dhimma kanatti yaadanii dhimma kanatti kutatanii ka'anii kan hoogganoota isaanii kan wayyaanee qofaa osoo hin ta'in uummatichillee hammamitti kutatee akka ka'e argisiisa. Fayyaa ta'e Bodaaneel. Egaa karaa biraa yommuu ilaallu koloneel Abiyyi kun yeroo adda addaatti uummataaf hoogganoota Tigraay sodaachisee filannoo kanarraa dhaabuuf baay'ee yaalee ture. Wayyaaneen filannoo kanatti yoo fufee dhiigatu dhangala'aafaallee jechaa ture yeroo tokkotti. Didanii dhumatti fufanii as ga'an. Didanii itti fufuu isaanii yeroo hubatu immoo kanaaf jennee waraana naannu jechuutti ka'e koloneel Abiyyi. Tokkoffaa
ajaja mootummaa federaalaa diduuf maaltu onnee kenneef hoogganoota Tigraayiif akkas mootummaan federaalaa hin godhattanii yoo godhattan dhiigatu dhangala'atu jedhu maaltu akkas onnee kenneefi garaa isaan jabeessee waan kanatti fufanii lammaffaa yeroo isaan didanii qopheetti fufanii koloneel Abiy maaliif yaada isaa jijjiiree kanaaf waraana hin naqnu jechuutti ka'ee laata maal isinitti fakkaata deebiin gaaffii kana lamaanii. Dhuguma mootummaan federaalaa dhowwee dhageenyeerra dhageenye dhaga'ee sosodaachisuu kanas dhageenyeerra. Wanti beekuun nurra jiru mootummaa kana mootummaa federaalaa jettan kana mootummaa achitti Finfinnee irratti hafe kana kan lafaa kaasee uummatee mataatti godhee onneetti godhee dhandhoonee onnee keessa kaa'ee hidda keessa somba keessa kaa'ee miillatti godhee mataatti godhee ijatti godhee uumee lafa kaa'e wayyaanee. Wayyaaneetu uumee wayyaaneetu bixxilee achi kaa'e kan guddise wayyaanee kan nyaachise wayyaanee hamma isaanii beeku humna isaanii beeku eessa akka isaan gangaanu maal akka isaan yaadan hammamitti akka isaan deemuu danda'an waggaa 27 mucaa xinnoo fuudhanii guddisan ijoollee waggaa 5 waggaa 6 fuudhanii waan guddisaniif eenyu akka isaan ta'an tokko kaasan beeku tokko godha. Lammata waggaa 27 guutuu meeshaa biyya sana keessatti walitti qabame meeshaa gugurdaa jedhamu rasaasa jedhamu qawwee jedhamu akka jirutti fe'atanii taankii roopilaa lolaallee osoo hin hafne kan biyya Afrikaa tokko qabu walitti kan qabamutu achitti walitti qabamee jiru. Sadaffaa waggaa lamaan kana guutuu wayyaaneen kan inni hojjechaa ture dargaggoo amma mana jiru kana hunduma isaa leenjisuudhaan meeshaa kana barsiisuudhaan treeningii galgala ganama kennuudhaan qophaa ture. Maaliif yoo jette wayyaaneen amma gaa diina lama qaba. Tokko Eertiraanii ganama galgala doorsisti. Lammataa ilmaan nabashaa ijoolleen naftanyaa warra Amaaraa kun immoo dhufanii kunoo qobboo hamma Allaamaxaatti itti dhiyaatanii karaa Gondoritti dhufanii karaa Walqaayitti dhufanii dhannee lolla jedhanii bookkisaa turan. Kanaafi jarri kuni lolli ani ta'in breakout godha waan jedhaniifi qophii hammana hin jenne qophaa'aa turan. Kan biraayi biyya keessatti security system isaanii qabu nama beeku nama bitatanii qabu hundumti kun isaaniif hojjetaa turan ashkara isaanii turan. Gooftaa isaanii yeroo asii gadi galoolee gooftaan hamma humna hamma qabu waan beekuufi jarri kuni hubayyuu ittiin fakkaanne yeroo isaan akka saasa'an yeroo isaanii asii gadi jutanii wayyaaneen waa tokko irra hin kaa'anne jechuuf hin jedha. Kanaaf qophiidha jarri waan of fedheefu. Kanaaf immoo Abiy Abshaala guyyaa tokko yoo kan bullee utuu barbaadanii uranii dhufanii Finfinnee galanii akka isaan qabatan beekaa Abiy. Gowwaasitti hin fakkaatiin garuu isaanii waan hojjetan waan beekaniifi kanaafitu tuffatanii dhiisanii siin jechuudha. Gabaabaalumatti Abiyyiin ifaa isaantu guddifatee kanaaf dandeettii isaanis waan isaan gochuuf danda'aniif hin dandeenye waan isaan gochuuf deemaniif hin deemne hin beekuu ofii isaaniitii immoo humna qabu qawwee qabu hidhatanii jiru kanaaf hin sodaanne jechuufeeti. Kanatu naa galee. Gaariidha. Kuni garuu mootummaa koloneel Abiyyii fi qaanii guddaadha addunyaa irratti. Koloneel Abiyyii biyya sana qofaatti miti kan labse addunyaa guutuutti labse. Waan kuni sirnaa alaa heerri biyya sanaa kana hin hayyamu. Filannoon kuni ta'uu hin danda'u Tigraay keessatti yoo filannoon kun ta'e dhiigatu dhangala'aa kan jedhu addunyaa maratti labse mootummaan koloneel Abiy. Isa qofaatu hin ta'in biyya ollaasaa ta'e biyya Eertiraa wajjin walii galee akka yaadamaa turee fi dubbatamaa turetti godaan mootummaa koloneel Abiy gararraan immoo mootummaa Isaayaas gidduutti biyyi Tigraay kun qabame waan jiruufi isaan kun lamaan gararraaf gajjallaadhaan itti bobba'anii filannoo kana hambisu kan jedhamu sodaatu ture. Kun hundumtuu hin taane. Kun hundi bakka hin geenye. Egaa amma gaaffiin jiru tokkoffaa mootummaa koloneel Abiyyii fi addunyaan ilaalcha attamii qabaata laata kanarraan kan ka'e. Tokkoffaa waan jedhe bakkaan hin geenye. Lammaffaa naannoo tokko kan mootummaa federaalaa inni geggeessu keessa jirutu ajaja isaa didee filannoo godhate. Kun isa tokkoffaati. Addunyaan
hawaasni addunyaa mootummoonni idil addunyaa akkamittiin ilaalu attamii ija kabajaa attamiitiin mootummaa Koloneel Abiy ilaaluuf deemu. Inni lammaffaa immoo uummatumti biyya sana keessa sabootiif sablammoonni biyya sana keessa jiranii kanii Koloneel Abiy yeroo isaanii waan mana hin geenye illee godhanii qabweedhaan itti bobba'ee uummata jalaa fixee jalaa ajjeesee jalaa hidhu dhimmoonni Tigraayin homaa gochuu dadhabee utuu inni diduu isaan filannoo godhatan callumee dhiisu gara fuulduraatti kabaja attamii qabaatuuf laata mootummaa Koloneel Abiy kanaa fi attamittiinis immoo ilaaluuf deemu laata gara fuulduraatti maal sitti fakkaata? Gaaffiin kee iddoo lama tokkoffaa addunyaan attamitti ilaala. Lammata immoo biyya keessaas immoo sabaaf sablammiin uummati biyya keessaa attamitti ilaala seeyyuu. Uummati alaa kuni akka isaan itti ilaalanii mootummaa tokko hammanni isaaniif hojjetetti puppet government isa jedhanii hammanni ta'etti uummata isaarratti waan barbaade wanni godhe dhimma iyyuu hin qaban isaan. Kuni seenaatu nutti agarsiisa. Imperialistiin si'a baay'ee dhimma hin qabanii iyyuu namoota isaaniif ajajaman namoota isaanii fi uummata isaanii dararan kuni hamma interestiin isaanii hin eegama ta'etti. Garuu Abiyyi tokkoffaa karaakteriin masaa ilaalaniiru arganiiru jirru. Maal akka inni ta'e nama akkamii akka inni ta'e arganiiru. Lammata lafa dhugaa akka hin dhaabannes ilaalaa turanii hojiidhuma isaarraa akka inni hojjetaa ture uummata kana akka inni dhuguma political spacein banaa hidhaadhaan nama hiiksise kanan godhe isa jedhu akka inni feekii ta'ee tokkichumaan argan maaliif uummata biyyatti gale kana hunduma isaa hidhaatti yeroo deebisee naqu political space kana yeroo cufu federal government federaalii ture kana yeroo ni diigu kana hundumaa isaan jirri kuni duukaa bu'anii ilaalu. Exploitationii barbaadu warri westii warri imperialistiin kuni exploitationii barbaadu jennee yeroo yaadnu hamma tokkos immoo tasgabbiitu barbaachisa investmentiidha. Hamma tokko jechuu kooti. Uummaticha oomiidheeyyuu tokkichumaan akka inni tarkaanfii akkasii sabarratti fudhatus immoo gaaf hin barbaadanii jechuudha. Tokko kana. Lammata immoo biyya alaatiis immoo sochiin ijoolleen Oromoo gootu kunis immoo eenyummaa isaa kana saaxileera. Akka durii abdii isarraa qabanii hunduma isaa akka withdraw gochaa jiran agarsiisaa. Tuffii qabaniif agarsiisaa jiru. Abdii isarra kaa'atan Horn of Afrikaa keessatti meebi bakka nu bu'aa interestii keenya sana isatu nu eeguu danda'a isa jedhanii ifatti gaa amma akka inni hooma tokko gochuuf hin dandeenye. Kan biraa dhiisi biyya isaa keessaallee ganda tokko ajajuu akka inni hin dandeenye arganiiru jedhu. Obviously waan beekuun nurra jiru ammaa kaasanii warri westii kuni alternative nama kan biraa akkasaan barbaadachaa jiranii gaaffiidhuma iyyuu hin qabu. Maaliif Abiyyi legitimity homaa akka inni wayitti hin galle beekamaadha. Kana akkasitti ilaaluun jedha. Kani warra biyya keessaa uummanni biyya keessaa Abiyyi tarkaanfiinni Oromoo duwwaa irratti fudhatee miti. Tarkaanfiinni Sidaamaa irratti fudhatee, tarkaanfiinni Dheengadda Walaayitaa irratti fudhatee, kan inni warra Affaar irratti fudhatee, kan inni Qimaanti keessatti fudhataa ture. Benishaangul keessatti kan inni fudhataa ture. Uummati kana hundumaa ilaala. Uummati kuni uummata hin hidhanneedha. Uummati Saawuziidha. Jabana Minilikii kaasee uummata hin hidhanne yeroodhaa yerootti meeshaan kana harkaa guuramu jaarmaa cimaa akka hin baafanne godhamee kan jiraataa ture. Har'a uummanni biyya keessaa Abiyyiin akka yeroo dhufee isa waaqarraa gadi nuu bu'ee akka jedhani osoo hin taane har'a utuunni badee utuunni mootummaa isaatu barbaada uummati biyya keessaa jibba hammana hin jenne qaba. Keessumatti sabaaf sablammii jechuu kooti. Warra humna nafxanyaatii fi sirna tokkummaa sana warri fiduu barbaadan Itoophiyaa alaawwinnat jedhanii warra fiduu barbaadan irraa kanaaf hundumtuu jibba guddaa qabaaf jechuudha. Alaas jibbame biyya keessaas jibbamaa jira jechuudha mootummaa. Gaariidha egaa karaa tokko yeroo laallu hariiroon uummata keenya uummata Oromoo fi wayyaanee gidduu jiru hariiroo diinummaati jechuu dandeenya. Madaa baay'ee qaba uummanni Oromoo kan wayyaaneen irratti dhiiftee deemte. Wayyaaneen OPDO waliin taate waggaa 27f saamuu qofaatu hin taane
ijoollee isaa ajjeesaa, ijoollee isaa hidhaa dararaa turte. Kanaaf ammallee madaa qaba uummanni Oromoo. Karaa tokko gaa diinummaa akkasiitu jira. Karaa biraa immoo yommuu ilaallu fedhiin uummata Tigraay fi uummata Oromoo waan wal fakkaatu baay'ee qaba. Tokkoffaa uummatonni lamaanuu mirga isaanii ofiin murteeffachuudhaaf fedhii akka qaban beekamaadha. Lammaffaa ofii isaaniin of bulchuu akka isaan barbaadan beekamaadha. Eenyummaa isaanii guddifachuu, afaan isaanii, aadaa isaanii guddifachuu akka isaan barbaadanii beekamaadha. Mootummaan Koloneel Abiyyi, mootummaan nafxanyootaaf goobanoota haaraa kun immoo isa kana hundumaa jalaa balleessuu barbaada. Uummatoota kana lamaan jalaa. Uummatoota kana lamaan qofaa miti sabootaaf sablammootaaf uummatoota biyya sana keessa jiranii warra cunqurfamoo turan hundumaa jalaa. Mirga isaan bara baay'eetti lubbuu fi qabeenya isaanii qisaasanii argatan kana gara boodaatti jalaa deebisuu barbaada. Kanaaf egaa jaallannes jibbines diina waloo godhataniiru jechuudha. Akkuma wal gidduutti aarii fi diinummaanis jiraachuu danda'u, diinni waloos immoo dhufeeraa jechuudha. Egaa yeroo tokko tokko diina keenya irraallee waa barachuutu nurra jira. Uummanni Oromoo har'a waan uummanni Tigraay godhe kanarraa waa'ee filannoo kanaan wal qabate maal barachuu qaba jettee yaadda? Hoogganoonni qabsoo bilisummaa Oromoo hoogganoota uummata Tigraay irraa filannoo kanaa wajjin wal qabatee waan argiteeni maal irraa barachuu qabu jettee yaadda gara keetiin? Uummata Tigraay yookiin immoo mootummaa Tigraay irraa uummanni Oromoo maal barachuu qaba inni jedhu gaaffii cimaa, gaaffii har'a ilmi Oromoo, dhimmi Oromoo isa dhibu, isa laalessu deebisuun irra jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf. Maaliif? Jarri kuni hammam nu miidhan, hammam nu saaman, biyyatti galanii akkamittiin deebi'anii uummata isaanii araarfatanii, uummata isaanii mobilaayizii godhanii, uummata isaanii harka isaanii ittiin deebi'anii ijjeeranii amma har'a sadarkaa kanarra yeroo ga'anii uummati Oromoo maalirraa bareedanii of gaafachuuni, wal gaafachuuni baay'ee barbaachisaadha. Tokkoffaa waa'ee kaayyooti uummata Oromoo gidduutti kan baay'ee fardii kan ta'e. Kaayyoo qabaachuudhaaf kaayyoo irratti cichuuni yeroo hundumaa hammam cimaadhaa fi barbaachisaa akka inni ta'e bara. Tokko. Lammata jaarmaa cimaa qabaachuuni hammam barbaachisaa akka inni ta'e. Jaarmaa saba isaa keessaa ba'ee saba isaatiif ta'ee saba isaa geggeessuu danda'u. Tokkummaa saba isaatii eeguu kan danda'u. Uummati Oromoo saba bal'aadhaa. Lafi isaa bal'aadhaa. Bu'aa bayii baay'ee qabaa. Dhiigi baay'een itti dhangala'e. Haa ta'u malee karaa bahuudhaa fi fakkeenya isaan nuu ta'uu danda'ani hamma fedhe ta'ee tokkummaan osoo hin jiraatiin homa tokko akka gochuun hin dandeenye baruu qaba uummati Oromoo. Tokkoffaa jaarmaa cimaa, lammata tokkummaa. Sadaffaa irratti inni dhumaaf inni jabaani hidhannoodha. Kan kabajaa itti hore uummatti har'aa kabajaadhuma isa dhugaa kan itti hore jaarmaa duwwaa osoo hin ta'in jaarmaan sunis uummatichis hamma funyaaniitti hidhatanii jabaatanii diina dura dhaabachuudha. Uummati Oromoo har'a kan inni kana keessaa argatu meeshaan hammam barbaachisaa akka inni ta'e. Loltuun hammam barbaachisaa akka inni ta'e. Kaayyoon hammam barbaachisaa akka inni ta'e. Jaarmaa jabaan hammam barbaachisaa akka ta'e. Uummatichis hoogganichis kana baruu akka barbaachisuudha. Kan biraanis inumatti dabala jechuudha. Garuu elementiin sadii wanti dhibii kan ta'e wanti cimaan sadii kan ta'e tokkummaadhaa, jaarmaadhaa fi isa jedhu. Isa kanarratti yoo xiyyeeffate uummata Tigraay kana bira darbuu danda'a uummati Oromoo. Gaariidha. Fayyaa ta'e Bodaaneef karaa biraa yommuu ilaallu akkuma ammaa kanaan dura jedhee fedhiin uummata Oromoo fi fedhiin uummata Tigraay lafatti wal fakkaatu baay'ee qaba. Yeroo tokkotti
fedhiin uummattoota kanaa gargariyyuu haa turu malee fakkeenyaaf otoo wayyaaneen qabsoo uummata Oromootiin Finfinneedhaa ari'amtee fi Maqaleetti hin galin dura qabeenya keenya saamaa turanii yeroo sanatti fedhiin uummata keenya wayyaanee ofirraa kaasuu ture qabeenyi isaa akka hin saamamnee fi ijoolleen isaa akka hin ajjeefamneef akka hin hidhamneef. Amma garuu aangoo irraa bu'anii qabeenya keenya saamuu irraa bu'anii kan gara fuulduraatti Oromoon irraa of eeggachuu danda'u garuu isaanis fedhii kan keenya fakkaatu waan qabanii fi wajjin hojjechuun hin danda'amaa kan jedhan. Yeroo baay'ee kan uummattoota sochoosuuf fedhii uummattoota naashinaal intirest isa jedhanidha. Naashinaal intirestiin kun immoo kan keenya wal fakkaachaa dhufeera kan Oromoof kan Tigraay. Sababni isaa eenyummaa keenya irratti duulli geggeeffamaa jira. Eenyummaa keenya irraa duula kana qolachuu qabna. Tigraayis immoo hiree murteeffachuu haa ta'u, eenyummaa isaanii guddifachuu haa ta'u, kan isaan qabsoodhaan argatan jalaa balleessuu fi goobanoonnii fi nafxanyoonni haaraan waan itti jiranii fi akkuma Oromoo kana fedhiin isaanii waan kana ofirraa qolachuudha. Uummattoota immoo kan sochoosu naashinaal intirestiidha. Naashinaal intirestiin keenya lafa wal fakkaatetti waliin hojjechuun rakkoon qabu kan jedhan jiru. Isaan kuni akka fakkeenyaatti kan kaasanii warra Habashaa, warra nafxanyootaa waggaa 150 uummata keenya saamee gadi qabee cunqursaa tureyyuu Oromaaraa jedhameetu wajjin qabsoofna jedhama. Walakkoota 2000 keessallee Alliance for Freedom and Democracy jedhame qinijjitii wajjin tumsi tokko dhaabbatee ture. Kanaaf yeroo fedhiin uummattootaa wal fakkaachaa dhufu diina wal yommuu qabaatanii walii wajjin hojjechuun rakkoon qabu kan jedhan jiru. Kanneen immoo lakkii nuyi diina wayyaanee wajjin ammayyuu waliin qabsaa'uu hin dandeenyu wajjin hojjechuu hin dandeenyu kan jedhan immoo jiru. Egaa poolitikaa keessatti diinni barabaraas hin jiru. Birri barabaraas hin jiru, waan barabaraaf turu fedhii uummataati kan jedhantu jira. Isin maal jettu waan kana irratti? Wanti kun waan itti yaadamuu qabudha. Maaliif yoo jenne waa'ee ilma isaa waggaa 27 kana yoo ilaalle amma dhugaa dubbachuudhaaf akka sila jedhee yeroo tokko tokko keettoodhaaf hattuudha. Keettoo isa jedhan beektaa isa ollaa taa'ee akka itti raftu, yeroo itti baatu, yeroo itti nyaattu kan agarsiisu. Hattuun immoo safa goodhaa dhufu. Wayyaaneen hattuu yeroo taatu, OPDO'n immoo keettoodha. Keettoon kun uummata Oromoo keessa jiraatanii, uummata isaanii dabarsanii kennanii, uummata isaanii adamsanii hiisisanii, miilla irraa cirsiisanii, reebsisanii, ajjeesisanii, bishaanitti darbanii kan ficcisiisaa ture har'a kan dhugaa ba'eedha kun. Isaanumatu hojii isaaniitti dhugaa baasee hojiidhuma isaaniitti isaan saaxilee har'a diinni Oromoo inni dhugaan inni guddaan wayyaanee qofaa osoo hin ta'in OPDO'n inumayyuu laayin sheerii ana akka Daani'eel Dafaatti harka 100 keessa harka 7 OPDO'dha jedheen ilaala. Maaliif? OPDO'n amma osoo hamma fedhe nuyiiteellee eega wayyaaneen galee uummata Oromoo ani kunoo ajajameetanii akka Abiy jechaa ture talaalaakiin ture jedhe akka inni jechaa ture osoo ta'eera ta'e hoo fedheyyuu wayyaaneetu kan nu godhee jedhe madaa irratti uummata Oromootiif madaa kan isaan dabalanii ilmaanni nafxanyaa yeroo dhufu immoo utaalanii ilmaan nafxanyaa jala lixanii madaa uummata Oromoo isa madaa'ee gaaddisa jeela taa'ee madaasaa arraabbatu kana dhaqanii amma immoo madaasaa kana keessa cuubeedhaan waraanaa jiru jira. Diinni caalu jira kan. Kaleessa wayyaanee wajjin nama nu ari'aa nu ficcisiisaa ture. Har'a immoo ilmaan nafxanyaa ilmaan Habashaatii wajjin warra waggaa meeqa uummata Oromoo harka muree miilla muree seenaa madaa cimaa qabu godaannisa cimaa qabu halkan tokkotti utaalanii isaan jala lixanii uummata Oromoo warra akkasitti ficcisiisaa jiru gaaf wayyaaneen maal nu godhe jechuutti deebita garuu nuyi akka beennutti
Wayyaaneenis nu miiteetti jali kunis nu miidhan. Miidhaa isa guddaa kan nu miidhe OPDO ta'uusaa agarsiifama. Tokko. Lammata namoonni wayyaanee wajjiniin hojjennu wayyaaneen diina keenya turtee wayyaaneen kana turtee isheenis nu miiteetti ishee wajjin. Tokkoffaa dhaabaa caadaanii poolitikaadhaan warra hin galleeftu kana jedha. Dhugaa dubbachuudhaaf biyya lafaa keessatti isa kaleessa si wajjin wallolee diina koomanii yeroo qabaattu halkan tokkotti wajjin taatee dhattee rukutte. Seenaa biyya meeqaa maqaa dha'uun hin danda'ama kana keessatti. Permanent enemy hin jiru, permanent friend hin jinni barabaraas hin jiru, firri barabaraas hin jiru nama siyaasaa beekuuf. Jinni barabaraas hin jiru, firri barabaraas hin jiru. Wayyaanee wajjin hojjechuutu nurra jiraan jedha har'an. Maaliifi jedhii na gaafata. Har'a tokkoffaa diina tokko qabna manu. Ilmaan Habashaa nafxanyaadha. Diinni keenya number 1. Number 2 diina Eertaraa isa jedhamu dhufee uummata keenya kan rukuchiisaa jiru diina guddaa kan dhaqee nafxanyaa wajjin walii ga'ee Oromoon bilisoomuun irra hin jiru jedhee waggaa meeqa muggutaa ba'ee Isaayyaas Afawarqii har'a dhufee biyya keenya keessatti ilmaan Oromoo adamsiisaa jira. Diinni keenya kun lamaanii nuufi diina nuyi ofirraa gatuun nurra jiru. Nama kottuu gaa diina kana ofirraa gannee badii ani godhee fi teenye walii wajjin haasofna nama naan jedhu lakki atis diina koo ta'ee ofirraa ari'a. Kuni politikaalii na'iibii wal'aalummaa politikaati. Tokko kan biraan immoo wanti irraanfachuun sirra hin jirre warrumti nafxanyaa wajjin har'a hojjetan goobanoonni mataa isaanii kana jechaa jiru. Maaliif ilaa Tigree bira dhaqanii ilaa Tigree wajjin haasa'anii warri akka jedhu diina bara. Mataadhumti isaanii diina. Mataadhumti isaanii warra diina wajjin har'a hojjetaa jiran. Warra nafxanyoota wajjin warra ijoollee minilikii wajjin hojjetantu akka ati dhattee fira nuran. Akka ati meeshaa irraa fudhanne. Akka ati lola irratti gargaarsa hin arganne. Inni darbe haa darbu booddee walitti deebinee wal gaafanna. Har'aaf diina isa nu fuuldura dhaabate kana wajjin rukunna jettee akka ati jedhaa wajjin wal hin galle kan godhu diina. Diina Oromooti ilmaan Habashaatii nafxanyaaf goobanaa wajjin warra walii galan ta'a malee qulqulluun har'a kana haasa'a yoo jette ani fudhadhu. Hin jiru Oromoon qulqulluun namni wallaansoo Oromootiif saba Oromootiif waan namni tolaa yaadu kana hin jiru. Diina nafxanyaadhaaf goobana of dura kaa'ee Eertaraa isa akkasitti nutti gamu of dura kaa'ee Tigraay ishee ofisheetiif mirga nu wajjin wal fakii qabu. Hiree murteeffannaadhaaf aadaa ofiif sirna ofiitiif mirga koon barbaada ishee jettuu wajjin wal lolaa namni jedhu diinuma keenyaa jedhee yaada. Akkasittiin ilaalaa jechuudha. Fayyaa ta'e Obbo Daani'el gara dhumaatti dhiyaachaa jirra. Akkuma quba qabdu filannoo Tigraay kana keessatti dhaabota 5 qooda fudhate. Isaan keessaa tokko walabummaa Tigraayiif kan falmuudha. Hammam beektu waa'ee dhaaba kanaa maal fa'i ajandaansaa gaaffii inni gaafatu maal fa'i mee waa'ee isaa waan irraa beektanii ibsaa dhaggeeffattoota keenyaaf. Dhaabi kuni ijoollee barsiisota yuunivarsiitii dargaggoo seenaa. Dhaabicha cimaa kan godhu dargaggoo seenaatu ittiin fudhatame maal jedhu dargaggoon seenaa nuyi jedhu qaddamaa wayyaanii irratti sirni Itoophiyaa kuni nuun taane uummata keenya miidhee uummata biraas hin garboonfatee Haile Sillaaseen kana nu godhee lollee namni baay'ee dhume qaddamaa wayyaanis jedhu irratti jeneraalonni Oromoodhaa baay'een isaanii dhugaa dubbachuudhaaf kan dhaqanii rukutan isaanii baay'een yeroo sana nama wayyaanee akkasitti dhumne. Kaalaa wayyaanee warri jedhamu wayyaaneen TPLF'n kunis immoo akkasitti nama 70,000 ol fidne. Maaliifitu nuyi walitti fidnee Itoophiyaa kana tokko goonee jiraanna jennee rakkannaa jedha. Gurbaan kun see baay'ee interviiyuu isaa duukaan bu'an ture. Maaliif nuyi waan fedha ta'u waan qabnuuni bilisummaa keenya laffanne biyya keenya biyya walaba ta'e ijaarranne yoo walii wajjin jiraachisuun nu barbaachisa ta'e qomoo walaba ta'anii wajjin ollaa walaba ta'anii wajjin waan akka konfedereesii uummachuu dandeenya.
waan akka yuuniyanii wayii tokko uummanni isaanii wajjin jiraachuu dandeenya. Resoorsiin keenya wanti nu qabnu kun nu ga'annu. Maaliif bilisummaa keenya hin argannu? Baruma baraan Itoophiyaa wajjin jiraanna jenne kunoo qaddamaa wayyaanee irratti nama hamma naaf hinne. Kalaa wayyaanee irratti nama hamma kanaaf hinne. Ammas immoo kana keessa lannee fuudha abaaramaa jedha. Gurbaan yeroo dubbatu. Fuudha abaaramaa, cida abaaramaa keessa seennaa ammasii. Cida abaaramaani nama abaaramaa yeroo fuutuudha. Nafxanyaan abaaramaadhaa. Cida abaaramaa keessa gallee ammas saba keenya abaaruudhaaf ofii keenya abaaramnee nama keenya ficcisiisuutti maaliif deemnaa? Jedha. Argumentii isaa kana ijoolleen dargaggoon qeerroon Tigraay baay'ee fudhatu. Jechuuf hin jedhee kanaafi jarri kun walabummaadhaaf warra deeman gara fuulduraatti dhugaa dubbachuudhaaf namoonni keessumaan wajjin hojjechuu dandeenyu warra walabummaadhaaf dhaabatu. Oromoon walabummaadhaaf yoo dhaabate walabummaadhaaf yoo ka'e duwwaadha. Cida abaaramaa, cida seexanaa wajjinii, cida isa simmoo ujedhu, cida ati nama ta'uun sirra hin jiru, cida ati garba taatee jiraachuutu sirra jira, cida isa ani giiftiidha, ani gooftaadha, ati garbicha, ati ashkara kooti cida jedhu seenuuni ummata Oromoo irratti cubbuu hojjechuudha dhugaa dubbachuudha. Ummatichuma irratti iyyuu ana akka nama baratee tokkotti, ati akka nama baratee tokkotti cida abaaramaa kana keessa ummata kee fuutee seenuu jechuun hammam garaa keetiif yoo yaadde, hammam jireenya keetiif yoo yaadde. Maaliif ummata kee kana cida abaaramaa kana keessaa divoorsiin gootu? Cida abaaramaa kana hin barbaadu kuni naga'ee. Ummati koo cida abaaramaa kana keessaa qooda fudhachuun irra hin jiru. Resoursiin koo naga'a. Jireenyi koo naga'a. Waan hin qabu naga'a. Tigraay biyya dhagaa sana fudhatanii akkasittiin arginu godhu. Akkasitti muggutu. Cida abaaramaa nama abaaramaa wajjin jiraatu jedhe. Ummati Oromoo lafa hamma kana qabu qabaate. Resoursi hamma kana qabu qabaate. Biyya cooma hamma kana qabu qabaate. Cida abaaramaa kana keessa maaliif seena? Jara kanarraa kana barannaan siin jedha. Fayyaa ta'e Bodaaneel sa'aan keenyas deemaa jira. Dhumarratti gaaffiin isin gaafatin irra darbee yoo jiraate waa'ee filannoo Tigraay kanatti kan rarra'u waan jechuu barbaaddu yoo jiraate daqiiqaa tokkoon sii kenna sa'aan keenya illee dhumeera. Tole galatuun. Kan hin jechuu barbaadu sababa warra Abiy faan isaan dhiyeessaa jiran tokko. Baay'ee masi gaddisiisa. Amma maal jedhu isaan? Pandemikii jira, COVID-19 jira, koronaatu biyya fixaa jira. Kanaaf filannoon barbaachisuu jedhu. Warri Westii hin beeku. Mee amma ilaali. Har'a Afrikaa keessaa Booti Malaawiin, Awurooppaa keessaa Faransaayiin, Jarmaniin, Poolaand yeroo COVID-19 kan biyya iddoo kan biraan moodatte Serbiyaa ilaali, Koriin ilaali, Ayislaandii ilaali, Saawus Kooriyaa ilaali. Uummati kun hundumtuu yeroo akkasittiin COVID-19 koronaan kun biyya jeeqaa jiru kanatu filannoo geggeessan. Uummati Oromoo kanaaf gurra kennuun irra hin jiru. Koronaa kana keessa biyya 20-30tu filannoodhaaf deemaa jira. Kunis gatii akka hin qabne uummati Oromoo baruu qaba. Kuni informationiin kuni warra ittiin uummata keenya gowwoomsuu yaalu itti dabarsuun barbaachisaa natti fakkaata. Kanaaf uummati Oromoo dhumarratti kan hin jedhu hamma danda'ame irree isaa jabeeffatee, waraana isaa jabeeffatee, meeshaa isaa jabeeffatee har'agaa kan inni ilaaluun irra jiru. Uummati meeshaa qabu, uummati tokkummaa qabu, uummati kaayyoo ifaa ta'e, kaayyoo xaliila ta'e kan qabu akka inni ofitti boonee biyya isaa kabachiise fuudhaaf heeruma abaaramaa kanarraa gargar ba'ee ani namni boquusaa ol qabate kana ilaalee boquusaa akka inni ol qabatu dhaamsa guddaan dabarsaa jechuudha. Fayyaa ta'e Bodaaneel Dafaa yeroo kennu laattee dhaggeeffattoota keenyaaf nu wajjin maree kana geggeessuu keetii fi maqaa dhaggeeffattoota keenyaaf maqaa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaan akkasumas maqaa koo maqaa Moosisaa Hosaatiin galatoomin siin jedhaa
nagaan. Nagaadhaan taa'e fayyaa ta'e